qawween bilisummaa dhalti. Nu waliifuu birmanna qaawa walii haguugnee waan qabnuun dhaadanna gola keenya duguugnee Oromoon arjaadha waan qabu waliif kenna Oromoon sooressa maaliif dhabaa jenna firri gaafa rakkoo diisee namaaf rooba diinni gaafa rakkoo jijjiigsee namatti gooba waraana nutti roobaa jiru uummatarraa caamsuuf ibidda alagaan itti roobaa jiru gamtaan irraa dhaamsuuf waan jiru harkaan xaaraa maraan afaan tokko taanee diina garaan itti aaraa haa birmannu itti baanee bakka keenya dhiibamee diinaf keessaa luqqa'e deebifannee dhaabna hiree iddoo buqqa'e alagaan nutti qabannaan akka rirmoo lafa bonaa gaafa lammii waliif birmate diinni dirqiin nu keessaa ona Oromoon ni gumaacha maallaqaa fi midhaan sabni keenya dachiidha garaan keenya bishaan jireenyi galaana garbaati maallaqni immoo bidiruudha qarshiin ittiin wal gargaarru ceesiftuudha wal hirphuudha addunyaan fixeensa ganamaati qabeenyi dabartuudha hoomacha waan qabdanii walii kennuudha waliif birmadhaa iyyaa walii gumaacha arbiyyuu waliif rifatee kumbiin qotee wal awwaala sabni keenya walii birmatee gumbii keessaa fuudhee wal gargaara horiin illee walitti yaa'ee gadoodee macuree loowwan qalaniitiif oo'a Oromoon illee machaa'ee hadoodee hirqifatee saba dhumaniif boo'a kanaaf ka Oromummaan dhiigatu dhiigaf dhiiga jigee lammii fi eenyummaan isa hirphoof dhaqqabu fiigee seelii walirraa qabna hidda cita moorgaa nutti tolus nutti hammaatus guyyaa cittee eentu walirraa nu dhoorga wanti arjoomtan walitti qabaa hanga ammaatti garee fi dhuunfan herreega isaa hin daangessinu biliyoona lakkaa'ama cuunfan wayyaaneen awziraadha Somaaleen zuuraadha diineffadhaa gocha alagaa Oromiyaan lafeeteenna Oromoon dhiiga kenna xiyyeeffadhaa jecha dhugaa diinni nu tokkoomnan walitti hidhee suuraa warra keessaaf ala lammiin Oromoo galaana gaafa rakkoo waliif gala lubbuu kumaatama dhabnee gadda nutti ta'ee barri kun jumlaan qe'ee keenyaa kaasanii nu buqqisanillee jarri suni Oromoo yoomuu tokkoma seera fi seenanis dhiigni Oromoos dhiiguma lafee fi lafeenis Oromiyaa teennan kenninuu lafa teenna tan qubsumaa maalummaa keenna laannu nafa keenna kan bultumaa afaan tokko taanee mirga keenna deeffanna bahaa fi dhiyaan kaanee aadaa keenna teedeffanna amma achi gonkumaa nuti Oromoon gargar facaanee bineensa dhiyanan taanu Oromummaa keenna waadadha gonkumaa maalifuu addan baanu harmeen Oromoo abadan rakkattee balbala ormaa keessan teettu dhala xiiqiin qabne garatti baattee dayyuuse fi jaajuree hin deettu gaafa alagaan addan nu diigu lafee spinal cord caccabsee firooman akkatti walii fiigu Oromoon koo jibba diinaa gaggabsee eenyummaa fi maalummaan gaafa kana namatti dhaga'ama karaa fi garaanis dhiyaachuun gaafa kanaa danda'ama boolla hantuutaa qotanna harka harkaan haanee qawwee lolaa bitanna bakka bakkaa kaanee hantuutni boolla lama qabdu hin duutu takka dhabnaan takka galti sabni keenna yoo hidhate qawween bilisummaa dhalti barreessa fi walaleessan Kadir Abdullatiif Hajji yaadannoon isaa ummata Oromoo wal dhabdee daangaaf mootummaa